ati booddeen tee maraatuudha ka viitaaminoota armaan gadii kana qaama kee keessaa gayaa hin qabne akkamittiif beeyta akkaataan itti viitaaminoota kana gayaa si keessatti hin ta'in tokko namuma nama arrabsu yoo taateeti namuma yaa'ii godhu namuma cinqamu namuma hiraaru homo wanni xiqqoon takka isa haarsitu jechuudha laal mataan kee hiraarsi fiduu malee rakkina yookaan cinqisi dhuftee solvi godhuu hin danda'u yookaan immoo furmaata itti kennuu hin danda'u jechuudha akkasuma waanni namni tokko jaalatee godhee si biratti hamtuudha wanni hundinuu siif fudhataman qabdu jechuudha nama kan arrabsi nama kan tuttuqisi goote jechuudha Katti aanu ammoo wantoota baay'ee irraanfachuu wooma goote wooma godhuu deemtu bakkumatti deemtu bakkuma irraa deemtu bakkuma irraa dhufte hunda irraanfachuu maqaa namaa kasitti manuun irraanfachuu waan namni godhi siin jee hunda irraanfachuu waan takka bakka keessa hunda irraanfachuu kuni mallattoo hanqina mineraalota viitaaminoota armaan gadii kana qabaachuu jechuudha kasoomanaan nama arrabsuuti kasoomanaan ka hadiisa kana yaani sitti masomanni keeni badayaan ati nama arrabsitu kafaraddu soomanaan hundinuu sammuutee si ajajaa jechuudha sammuutee keessa viitaaminoonni kun mineraalonni kun gabbuu aadaa jechuudha tokko viitaamin B12 sirrii fudhadhu habibi tapha dhiisi dhugaadha viitaamin B12 jechuun narvii kee jechuudha mataan kee narvii hojii dalagaa ajaja harka kee eenyu ajaja mataa keeti achi waan kana fuudhi achi waan kanas kan waan kana chi deebisi sammuutu itti dhaaman narviitti jechuudha kana inni lammaffaa ammoo maagneeziyamiidha namoota cinqaman namoota hiraaran namoota booyi su godhu namoota hirriban qabne namoota mataan isaanii confused ta'u akka keessa jiru hin beekne kun hundi waan maagneeziyamii fudhachuu qabda jechuudha maagneeziyamii yeroo fudhatu immoo viitaamin D wajji qabaachuu qabda qaama keessaa viitaamin D gayaa ta'uu qaba namoonni viitaamin D gayaa hin qabne faayidaa hin qabdu sadii akkasuma mallee omega 3dha omega 3 sirrii fudhachuu qabda yookaan wantoota isa irraa argattu nyaachuu qabda yookaan booda maraataa taata jechuudha maraataa taata nama arrabsita komantiin dhuftee nama xiqqeessu hojiin ta'e wayii irraanfatta waan takka bakka keessa irraanfatta bakka irraa deemtu irraanfatta bakka itti deemtu irraanfatta jechuudha soo kanaas kan fudhachuu qabda akkasuma zinkis barbaachisa zinkis fudhachuu qabda ati gidii homtu seetu moo wal fakkaatu biddeena qofa nyaattee ijitee maaliin si hojjetti viitaamin A isa harkatti ijitee ati yoo nama kaarota nyaanne taate rabshaa maa goota guu dhugaa sitti himne tiruun ta'e akkasumatti viitaamina mineraala gosa biraa feeti kuduraa fi muduraa yoo nyaannetti paastaa malee nyaattu timokronaa malee nyaattu tujjaara ruuza malee nyaattu kun immoo zeeroodha faayidaa gee akkasiis hin qabu gulkoosiidha kanaaf wantoota kana fayyadamiiti rabshaa dhiisi nama arrabsuurraa booda akka maraattee carqii darbitee hin fiine jechuudha guyyaa gaarii qabaadhaan